Tambate nugalte, tambate nugalte, tambate nugalte, tambate nugalte, tambate nugalte, tambate nugalte. Ana waraabani tikeettiin dhabame namni gara taa'ee walat abboo mabruuk alfa mabruuk jedhin abboo akkanatti beeka. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Oromooti akkanatti isin beeka viidiyoo dalagaa qoyam. Viidiyoo dalagaa. Kamaal Uggura narra godhame bar uggura narra godhame riyaadin na hambisani. Konsertii kana irratti na fu'an. La. Ana hafe malee konsertichi nafe. Ana hafe malee. Eh? Inna lillahi. Naa lillahi jetta. Mabruuk. Alfa alfa mabruuk. Akkana isin beeka Oromoo. Assalaamu alaikum. Eh, Khalid. Yaa ummata keenya. Billahi halo halo. Kan narraa fagoodha. Kan taatan Live kan jireenya. lalaa dawal taante. Hai da Khalid. Yaa ummata keenya. Ilaalaa Khalid. Assalaamu alaikum. Yaa Ila ahbaaba Khalid na galchi alkiram. jedhee ati diddeen asiin dawala. ما أنا وش ما شو يعني هذا الأمل؟ كينج كمال عبد الله كيست نمون سعود عربية كيس جراتن تجاجيل كونكولاتا دايو بربادن. Hello. كينج كمال عبد الله هلو يچو قفام اسن الرأي جما وفي اللي اسن اللي هجسيسه وفي اللي هجتا اسن اللي شقلچيسه اسن اللي شقلچيسا أمس نمون فودا فيتن dubartii tamtu nikaa qaba tamtu nikaa hin qabne tamtu waan san qaba tamtu hin qabne addaan baasee Wanni sun maali? Wanni sun maali? addaan baasee Wanni sun maali? Dingilii. Addaan baasee inshaallah isinitti Cheekii godhaa. Jechuun yaani hin beeytaa bireemaa. Yaani akkami? Yaani akkami? Kanaafuu nikaa hallis ni godhuu danda'a. Dhiirri fuudha dhabdan kamaal bira galmaayaa. Intalti fuudha dhabdan Ebaluun bakkotti naa kenne. Intalti fuudha dhabde kamaaliin bira kootti yookaan Mutalain jechuun hundi kootani mutalain hundi. Warri hiikamtan warri hiiktan Warri hiitan warri hiitan. Warri hidhamtan Warri hidhamtan isinirraa hiika. Akkan. Dhugaa bakka Eh? bu'ummaa qaban irraa hiikalle. Ka rakkise Mahammadoon ta rakkise natti haa dawwalattu. Eeyyen faksii irraa godha. Akkana. Kuulleen meeti kuullee yaame amma kuullee Ani kuulleen dhufnaan namni tokko hin dubbata anaaf isii qofa. Ati kuullee amma yoom fudhu deemta? Istirahaa sin agarsiifne bannaate. Allah bakka mangistiin fuudhu bar. Istirahaa Kunoo bishaan lagaa. kuullee xiyyaasi fuudhu deema ee nam dhuse qubaa. Abboo viidiyoo san daftee gadi hin dhiisin. Tami. Viidiyoo reefu waraabne san ka istirahaa gadi hin dhiisin. As qabime as qabi as gad Oromoon na agarta. Garriif yoo yaadde kaameraamaaniidha. Akkanaas hin jedha bira. Hi guys, Heydari waliin jirra. Akkan. Heydar nama shifta guddaadha. Kabine guddaa. Kamataa goofaree kabinee hama. Kolonii ofii jala na galchuuf yaalii godhe. Anu fuudhu kun. Akka maree amma mataan isaa tunfuune. Faatee ciccimoon tadabbaan isii kun miidiyeem ta'e jechuudha. Allahu Akbar. Ta kiiloo 20 irra ulfaanne. Akkami dabbaatti ijoollee didilbii kan ofirraa ol qabuu dandeettaa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ati nu baasi abbaa koo, ati nu baasi abbaa koo. Qoy astagfirullahi miti. Dubartii akkamii akkamii barbaadde? Ate. Ta imaana qabdu qofa. Yes, ati imaana abbaatu ka imaanaan gaafane. Ta birrii qabdu, ta imaana qabdu. Ta birrii qabdu. Ta dabba jiddu galeessatti. Allahu Akbar. Nagalchi jedha abdiin. Faaxota malee nama tokko galu. Nama faaxota hayileenyaa bareeda moodadat ka taate ka Heydariin hin jaaladha. Heydariin kun jaarsa naa ta'uu danda'a. Egaa inni illee naa taata jedhuun onnaa nama. Baabure taqayyimma halluu bargit. Indet. Asqayyimul. Shamsiya, salaam alaikum. Assalamu alaikum ya ahbab al-kiram. Abdahu la baraka bismi rabbil anam. Allah bafiqadu satan din al-islam. Alhamdulillah bal fi layli wal ayyam. ያገናኘን ጌታ በሐማም በሰላም በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸው ላይ የውሚል ቂያማ ወጣን Abboon na jalaa dhumate. ገለኒ nu haa gahu galanni si haa gahu wahdahu Laa shariika lahu. Shamsi osoo nu barbaaddaa. Namoonni baay'een toobaa kiyya hin biizinuun La wallolle bar wallolle. Baaburiidhaan moo shamsiyaadhaan? Shamsiyaa wallolle. Shamsiyaan analli akka Shamsiyaa wallolle. Yookaan sin fuutu yookaan an fuutu. La, la. Nun galaggaltuu min ችግር አለው። Sababa akka wallolle. እ? Gaafa naphatti wal lollesan Heydar tuqamuu hin qabu jettee na lolte. Shamsiyaan baay'ee nama oolmaa guddaa irraa qabu bara, oolmaa guddaa anamatu galata hin beeyne malee nama oolmaa guddaa irraa qabu. Oolmaa isii yoomillee hin dagadhu iyyuu. Oolmaan kee jabaatte ka jedhu san sirbime. Astaghfirullah. Wallahi afoo kenna kana. Afoo kenna kana wallahi ilaali. Harama jira laal asii ilaala hin gartanii mi? Kun bakka bakki ka'abaan jiru afoo kenna. Amma mee anin qaraa inni sirba akkam goona banii aadam wal malee ammoo jiraachuu dadhabne falli kenna maali? Banii aadam inni hin sirba qasaman billahi. Ani asii nashidaa jedha, asii quraana qara, ishi inni dide. Ammoo ka shalabbee durriyyee fakkaatu ammoo ana ufi ammoo ka qara'u ana. Inni ammoo ustaaza qulqulluu sheeka. Maal qaraate? Eh? Maal qaraate ati? Quraana kaa. Qara'ime. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dhaabi dhaabi dhaabi, stop stop, dhaabi, rabbii waan وترى الملائكة حافين لا، من لا، لا. حول العرش لا، يسبحون لا. بحمد ربهم Gorsa. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Eh, خلاص كفاية، يكفيك. Rabbii yoo nu waamu يا أيها الذين قرأوا nuun hin jedhu. يا أيها الذين آمنوا وعملوا الصالحات jedha. Qal jecha kakam eenyu fiddeet? In beekan ofumaan dhufe. Eshi jedhe. Yoo ergatan erganne. Nirganne. Eeyyeen describe godhe. Eshi. Shamsiyaan abaaboo naa kennite. Shamsiyaan addunyaa kanarraa nama akka kiyya jaalattu hin qabdu. Wal lolle malee. Baay'aati maan. Eshi. Wal lolle malee. Shamsiyaadhaan. Samoona na cufte malee. Addunyaa kanarra bareedni akkasillee hin jiru. Dhugaa siin jedha. Kuuletti aantee bareeda. Bareedni akkasillee hin jiru. Dhugaa siin jedha. Kuuletti aantee bareeda. Aantee. Kingin arrabsin rabbi Ila waan Kabajamoo. Nama isan Kabajamoo. ginne arrabsaa bar. Nama isan Kabajamoo. ginne ana moo gita akka kaane. Kamaan nu Mee amma taasise. faatee isa ol darba. Amma dheengadda mucattiin kingi Aantee qoy aga dhufe maana cufte qoyati. Abdi. Amma luba isa dhagaye dheengadda waan jedhe. Mucayyoo wayii haya siifan kamal. Bana. Duula geggeessineen warri baay'izawee makiinaa kiraatira makiinaa isaatitti deebifnaa jettee ajandaa goote waa dudubbatte. Isiif ana walirratti hidhee gurbaan kun zaalimaa nama gaarii se'e. Arrabatti ol aantee suuraa isinatti maxxanse mucattiin kabajamtuu jaartii Ani qabdi. Mucattiin haa dhuftuuf bar mucattii lakkeessa wal Gaafadhee bar gaafadhee bar inni ajandaa godhee namni kenna akkuma konsertii kalleessaa yoo faallaa milkaa'amire beekaa faallaan kee deemee si milkeessu Bar siyaasaa beeku bar namichi mataa qulfii kun bar siyaasaa takkan beeku bar ani san daran famous isa godhu bar gara naanillee isa fiida kuni namtichi mataan qulfii wallahi. Yaa akki anama qulfiidha anama heeda lafatti na argite namni hiriira na dubbisa bar lafarratti baqara. Namni agasaa mataan banaan hin jiru abdii. Lafarratti hiriira na dubbisanii bara naasitti sorofaadhaan. Ani bar ani wanti irratti doluun bar an daranuu isa famous godha inni garuu hin beeku ani siifaniin bare arrabsuufi miti an beekaa akkas godha ani famous Na ani dhaqafnellee garuu namni natti bilbilee abdiin akkasii Wallahi. si dubbattee fi Maal jedhee? arrabsaa. Maal Namni jedhee? keenya kuu walitti ta'a. Ani makiina miti Oromoo yoo xiyyaara naa bitteesh mushkilaati kasaarri ati Ani waan- eenyu kasaara. Ambar Lala, warra na akkas hin jenne jibbu bar, warra na jibbu nan deeggaru deeggartoonni kiyya warri na dinqisiifatu warri na jaalatu yoo support na godhe. Waan bara rakkoon qabu laakiin ooleyyiin tokko tokko ol bayanii yoo waa dubbatan am serious nan aara jechuudha. Kanaafuu mee habiibti na jala jirtu shamsii lubbuuti na jala jirta. Bilaalin kunillee abbaa gandaati arrabsi Bilaalii kan. Ay Bilaaliin arrabsu. Bilaal Oromoon kun Bilaaliin. Bilaal Oromoo kana keessallee waa itti dubbadhee. La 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 Bilaaliin hin tuqini ani Bilaaliin hin tuqu Shamsaa erga gasti mee si galchina bakka Dhugaa tokko rabbi dubbista. Bilaaliin itti aaree jedhaan. Bilaaliin. Ilaala gandummaa qaba sheeka of godha. Gandummaa Kana biratti hin barbaadu nama sheeka of godhu. Cinqi amaamaa lafa kaaya cinqi areedaa lafa kaaya nama ta'a dubbadha. Akkuma abiyyi baan suufan hin cinqamina akkuma warri suufaa suufan cinqamu isinillee amaaman areedan hin cinqamina. Firii ta'a dubbadha. Naa galchi Shamsiyyaa. Galchi. Naa galchi ana. Walitti qabna deetaa. Jambate nu galte, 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 jambate nu galte. Warri jecha kana barbaadan. Faayidaa Seenuu. Alaa dhufte isin. Tap tap godhaa, tap tap godhaa, bakka hin taanetti ergadhe. Ma harka kootii bar, harka kootu na fide bakka kana. Waan biraa see tahe. Kubu jechuun amma kaa jedhaa ijoollee. Firri keenya gaa sa'a dheeraa nu bira ture. An reefuman seenaayyuu haadha faaxee wajjin taphuma tokko taphannee adda baane. Namnis hin jiru ture yeroo san. Guys, tap tap godhaa, hundi keessa share nu godhame. Ummu seenaa adabnaa. Nan sodaadhe, dura kana bu'ee yoon qelqella'ee adabe booddee namni isheedhaa dhufe dhukkeen irraa kaastee dheen sodaadhe, achi kaadhe adabbii tokko. Tap tap godhaa, warras jirtan hundi keessanuu. Hundi keessan tap tap godhaa. Wayinee, tap tapii argitanii nama 350n jirtuumi? 60n. Nama tokko waan irra jiru kanas Share naa godhaa. Share naa godhaa, nama koo sana bira naa fidaame. Giddumaan ofirraa baasee barsilaa akkanan turre. Tap tap godhaa, follow godhaa, nama tokko waan irra jiru. Tap tapis godhaa. Galatooma warri naa godhaa jirtan. Tole, okay. Galatoomaa wallahi. I love you. Tap tap naa godhaa, tap tap naa godhaa. Qadiilaa jirtaa, nagumaa? Tap tapitti muddaa. Mee Mallattoo hundi keessan TikTokii nu tap kennaa tapitti speediin haa dhufu. Hundi keessan mee tap tapii dursaanii hin dandeessu, nama 300n jirtu. Dursaa tap tap godhaati hundi keessan. Akkan durfamne jajjabaadhaa wallaa. Duraanuyyuu tap tapiidhuma keessan kanaaf, tap tapiima keessan kana yaadeen dhufe qaatan bade TikTokarraa. Flowerii afur naa kennaa. Namni garaa garaa afur flowerii afur naa kennaa. Galatooma, eenyu dura naa kennee tureyyuu Guys, hin flowerii naa hojjenne, kennaa. irra deebi'aa naa kennaa mee nam tokko. Namni afur flowerii kennaa, sekendiin dhumaa jirti, dafaati. Namni biraa Namni sadii, tokko lama, lama, tokko. Naaf galatooma, ulfaadha. Thank you. Guuttanii. Abbish Oromoo. Galatoomaa hundi keessanuu, ulfaadhaa. Ara doubleiidha, doubleiidha, doubleiidha. Wallaahi doubleiidha nu biraallee. Kakannee isinitti maarraa bar. Didan. Meeqaan herreega si biraa? Lamaan. Siif hin Asii banamne 10ni maa? guys. Banameera, banameera, nan qallate. Nan qoonse. 10n. Kakannee isinitti maarraa, maal goona ree? Amma kakuu jechuun. Oh my God. Thank you so much. Wallahi galatoomi. Qaali. Seenaa amma bakka haadha faaxee gara faa ooltee dhufte asitti kaa gumaa baafachuudhumaaf dhufte malee ati hin taane. Haadha faaxeen na ergate. Na Harkuma qaxaqqaxama kootiin hin 10. taate. Galatoomi wallahi, ulfaadhu, kabajan. Guys, tap tap godhaatii hundi keessan followtti naa dabalamaa please. Hundi keessan follow godhaanii. Homaa miti, share nu godhaa. Amma kan ummu seenaa jechuudha garaa fayyaa adabu. Sila nan sodaadhe. Amma Firaan sodaadhe. qabu giiftii kan koo. Amma si adabuun sila sodaadhe jechuudha, firoonni kan kee namaan galu beektaa, yoo dhufanii natti nammanii. Tap tap godhaa kaakaa. Ati si furdatte bar. Ana maal furdadhaan immoo qannaseera. Sitti fakkaate. Hawwataa. Guys, double tap godha namni 20. Jettee maa goota ceeti qoy. Zim jetteen teessu. Caallisii adabbii fudhataa moo? Godhame. Qoy. Ijuma tiyya mikiyyoo tana argaa jirtan isin mikiyyoo tun hin gabbanne warri duraan beektu. Akkuma duriitti ani. Akkuma duriitti ani Harargeedha mikiyyoo. Afaan Harargee illee ni beektaa isaa? Naan beeku. Harargee fakkaataa haasofni kiyya. Amma jijjiirteerta amma haa warra kee amma jijjiirratteerta. Mee gistak? Tarii jaarsaa achi argachuun oolu. Hin oolama kun shakkiin qabu yaadi. Kun shakkiin qabu yaadin. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hamzaa Damna guys. Hamzaa Damna. Lauri. Qoy akkin jee. Abaaboo sadi kennaa abaaboo sadi. Oh, leencoo kiyya qoy haa banamu qoy ni qaxaqaxa wayyaa mangistii. 2000 qofa jettee adabbii nuti 5000 tumnaa matoora faa gubbaa darbine. Har'aan tana leencoo kiyya awwal marraa atis baddee dhufte filaaworii lama namni biraa. Filaaworii lama banii intee namni biraa lama namni biraa. Ay tokko hafe. Allah hin banamne. Hin banamne. Guys. Sii baname? Siin banamne moo? Ee. Abaaboon akkasitti odoo achi kennamu guys double double. Ana bira Abaaboon boodarra dhufa. Garuu Okay. guys double. Fiqee. Hin jiru bis. Maaliif kuttaa addaan? Beekatiif. Kottaa kotsi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ol kaasnee dhaabna. Ilaal tap tapii argitanii tap tapii kiyya. Guys double tap godha akka isin hin Tap tapiin isii akkam isin dursa? Double tap godha guys akka isin hin caalle. Tap tap godha. Aywa akka bira kutaa laa. Bara ijoollee mana kiyyaa kun bara gizee irra qabde. Uff. Ishee hojjaan jabe amma kunoo. Guys double tap double tap double tap double tap. Dumaashiin dhufaa jirti. Dumaashiin dhuftee homaan jettu. Guys Tap tap godhaa gaa tap tap. Laal garuu filaaworii guutuurra nu gargaaraa gaa. Namoota ababaa takka takka waa guddaa miti. Ababaa qopheeffadhaa ta'a. Gizeenii fi guys double tap. ta'an dabre butbut godhuu miti. Ooyati sii. Wey Maal akkana morma akkana hiixattee ta'e? Maal akka hiixattee ta'e? Wayi. Ati maaliif akkasitti ta'e jechuudha? Aan akkam jee taa'e anzan jee kursiirra taa'aa jira. Akkama tottolte wanti tun sabana kana maal argatte mijatti? Double tap godha. Ani akkuma duraan jira maalin ta'e? Hin walaa walamtee dhufte. Gaafa addumii warra si biraa. Guys double Maa tap waa godha. walaa walchisanii. Si. Hin walaa walchiste. Maali? Kingilaaf kajoo kun komantii akkanaa lammatan barreessite. Ani ijoollee shamarree jettiif nama komantii akkanaa barreessu akka quba funyaan kaayinaan jetti lubbuun. Si. Jechaan waliin kaawwanta fadhiitoo. Allah. 10 fadha kaa kun. 10 fadha kun. Yes, abaaboo Isin irra guutuu waan abaaboo 20 takka leechoo kiyya waan 20 takka kaa qoqqoriinoo 30 takka bakka. Boboliinoo qoqqoriinoo waan 10 takka. Waan 10 Waa 10 wayiiti ababaa miti. 8. Osoo dhuman. Waan 20 takka yookaan akka irra gadhaa. Onnee diddiimtuu xixiqqoo san abbaa lama goonaa ta 5 san baname. Qabdanii onnee diimtuu. Dafaa gaa. Allah. Ammas irra deebinee hin balleessinu kaa. Oh my God. Oh my God. Waanuma ta'e darbaa kaa. Amma ilaal balleessite si wayi. Let's go. Taphni Habibi. bakka manaaf dhumattee. Amma dabiliidha kunoo. Dabila dabil. Amma dabiliidha. Hin qaxaqqannaan hin Bira homtuu hin jiru. Welcome leencoo kiyya wallahi habibi. Haga akka olii hidhattee teessu kana hin gaafanna. Dabiliidha. Bob. Abo Bob welcome. Ziyaaraan ziyaada dabilii irra dhufte namicha kana. Uffee. Doubleiin. If qopheessi gaa. Nuuf dhumatti. If qopheessi gaa. Oh my God. Oh my God. Rakkoon qabaanu. Leencoo Habiibi. Guys, copy link. Habiibi. Laal adabbiin ammuma lafaa ol ka'e gaa ammuma. Ammuma lafaa ol ka'e gaa. Adabbii fudhachuu kaa. Isaan kaa. Barsiin adabattee dhuftee adabamuu deemta. Anchi Maaltu fedha? waan ol fiiga waa biraas yaa. Fiigaawwan. Mee warri kaastee qoccibiliggii daleessisuu qabda jettan, warri sirbisiisuu qabda jettan, warri bishaan mataa gubbaatti naquu qabda jettan, kana keessaa sadeen tafaa filadhaa. 5000. Illee asuma keessaa. 5000. 5000 guutii. Finnee hixaa. Guys, double tap godha. 5000 oo guutte siin haqa. Mataa gubbaa. Kun mataa kee rakkoo. Reefu maa nutti hin himin duubu. Haasawi. Yeeyye. Copy link. Dhuftee? Makiinaa fudhattee deemte. Bakka isaanii. Hawaati fayyaan qabdu koottuma jaluma. Alee joku. Guys, double tap copy link. Adabbii kee tokkoffaa kirsii baattee dhaabbattaa amma taphni kun dhumutti. 5000 jettee bara waa'ee bishaan firra naqee 5000 jettee haa ta'u anuu 5000 jettee firra dhiifne waa'ee bishaanii. Rakkoon qabu. Okay.